Itoophiyaan dhala liqaa liqeessitoota yuuroo boondiin dhaabbilee dhuunfaarraa liqeeffatteettu keessaa kaffaltii doolaara miiliyoona 33 guyyaa kaleessaa mudde 26tti kaffaluu dhabuu isheetiin waggoota hedduu keessatti biyyoota Afrikaa liqaa yeroon kaffaluu dhiisan keessaa ishee sadaffaa taatee jirti. Liqaa boondii doolaara biiliyoona 1 liqeeffatteettu keessaa doolaara miiliyoona 33 silaa mudde 11 bara 2023 kan kaffaluun irra ture. Ta'us akka waliigaltee liqaa kanaatti yeroon kaffaltii liqaa yommuu ga'utti guyyoota 14 keessatti kaffaluu kan dandeessu osoo hin kaffaliin hafteetti. Ministeeri Faayinaansii Itoophiyaatti deetaa ministeeraa kan ta'an Dr. Iyyoob Takkaalliny dhimma kanarratti sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Amaaraatiif deebii kennanii warra liqeessitoota yuuroo boondii waliin Itoophiyaan mariirra waan jirtuuf yeroon liqaa kun darbe malee Itoophiyaan kaffaluu hin dadhabne jechuun ibsu. Jalqaba irratti nu yaada marii dhiyeessine warri abbaa qabeenyaa boondii immoo yaada filmaataa biroo waan hin deemsisne dhiyeessanii ture. Tokkoffaa dhala isaan hirrisne akkasumas yeroo kaffaltii isaa gabaabsanii dhiyeessan kun hin deemsisu jennee yaada filmaataa biroo dhiyeessine. Yaadota dhiyaatan kanneen irratti osoo waliigaltee irra hin ga'iin yeroon kaffaltii dhala idaa waan ga'eef maricha ga xumura argatutti ji'oota ittaananiif tursiisne. Kun dhala isaa kaffaluu dadhabuu keenyaan osoo hin taane dhimma qajeelfamaati ka jedhu irra jirra. Akka yaada keenyaatti ji'a majjii waggaan haraan akka jalqabeen warra liqeessitootaa abbaa boondii waliin gara mariitti ni deemna. Maricha akka xumurameen garuu idaa kana dandeetti kaffaluu qabna. Yeroo marii kana taasisnus walamantaaf yoo fayyadeef lakkoofsa ragaa baankii biraa irratti maallaqa sana galchinee mariif taa'uu dandeenya. Kaffaluu garuu hin dandeenyu. Sababaansaa mariisa liqeessitoota waliin yeroo liqaa dheeressuu jalqabneerru gara duubaatti nu jalaa deebisa. Mariin sun immoo Itoophiyaadhaaf faayidaa guddaa qaba waan ta'eef. Itti dabaluunis marii dhaabbilee liqeessitoota waliin taasisaa turre irratti dhimmi liqaa yuuroo boondii kun akka ajandaa guddaatti ka'aa hin turre jedhu Dr. Iyyoob. Dubbii keenya irratti marii liqeessitoota waliin taasifne irratti waan kan akka waan guddaattis hin kaasne. Wanti isaan kaasaa turan marichi yoom xumuramaa dhalli isaa meeqa ta'a waan jedhu malee dhala isaa yommuun jedhu liqaasa guddaa jechuu kiyya malee isheen kun hin kaffalamne ka jedhu akka ajandaa guddaattis isaanis hin dhiyeessine. Yeroon kaffaltii liqaa akka dheereffamu kan Itoophiyaan gaafatte yommuu xumura argate dhiibbaa liqaa Itoophiyaa irra jiru olaanaarraa gara giddugaleessaatti achiis gara gad aanaatti gad buusuudhaan Itoophiyaan waan caalu akka liqeeffattu caalaatti investii gochuu akka dandeessuuf carraa waan kennuufidha. Dhimmuma liqaa Itoophiyaa kanarratti sagantaa kanaan dura qopheessinee tamsaafnee turre irratti ogeeyyiin diinagdee nuti dubbisnee turre liqaawwan Itoophiyaa dhaabbilee liqeessitoota irraa liqeeffatteettu qorannoo fi qo'annoo irratti waan hundaa'edha jechuun nama rakkisa jechuun ibsan. Dr. Abrahaam Mangistuu Yuunivarsiitii Bolonyaa Itaaliitti argamurraa akkas jechuun ibsu. Biyyitti qarshii barbaadde ture qarshiin kun immoo haal duree tokko malee keessattuu kan chaayina kun waan ta'eef salphumatti qarshii kana kan fudhatanii baay'een isaa malee wanti hundi qorannoo irratti hundaa'e maali fi gara fuulduratti fakkeenyaaf infiraastiraakcharoonni tokko tokko gaafa hojjetaman infiraastiraakcharoonni kun galii hammamii fidu gara fuulduratti jedhamee tilmaamamni har'a irratti hojjetamu. Infileeshinii gara fuulduraatti dhufu wantoota garaagaraa dhufuu fi akkasumaan immoo daayinaamiksii jiyoopolitiksii addunyaa irratti dhufu kan ittiin xalee miti. Analiisiin koost beenefit analiisiin godhame jira jechuudhaaf hamma dookumentiin hin jirretti kan nama deebi'udha. Dooktar Gaarii Dhugumaa qorataa fi gorsaa diinagdee kan ta'an Finfinnee irraa liqaan rakkoo yeroo sana uumamee jiruuf furmaata barbaadu waan ta'eef qo'annoo fi qorannoo irratti hundaa'ee fuudhama jechuun nama rakkisaa jedhu. Liqi yeroo garaagaraatti fuudhamu baay'eensaa qorannoo fi qo'annoo hedduun itti gaggeeffamee fuudhama jechuun nama dhibuu danda'a. Sun maaliifii dhimma rakkoo yeroo sana uumamu furamee atattamaan biyyattii yookaan immoo haala rakkoo faayinaansii jiru furuudhaaf kan itti deemamu kan ta'u ta'a jechuudha. Itoophiyaan idaa liqaa irra jiru kana kaffaluun yoo itti ulfaate yookaan yoo hin dandeenye maaltu ta'uuf deema kan jedhuuf Dr. Abrahaam yommuu deebisan. Kana keessa yommuu seename garuu tokkoffaa Itoophiyaan ammayyuu loo kireedit reetingiitti seenaa jirti. Biyya liqiidhaaf hin taane taate kanaafuu qarshiin addunyaarra isheen argattu guutumaan guutuutti cuufaa ta'a jechuudha. Kana jechuun immoo Itoophiyaan mootummaan Itoophiyaatu sovereign bond gabaa addunyaa irratti gurguree galii argachuudhaafis hin rakkata.
akkasumaan foreign direct investment fi wantoonni isa wajjin wal qabatan gara Itoophiyaatti dhufani biyyattiin multinational corporationootaatti kennamuun ishee yookaan immoo warri dinagdee addunyaa irratti gahee olaanaa qabu dhufee akkuma salphaatti biizinas akka hojjetu taati. Kana bira hoo darbe garuu political instabilities in fida biyyoonni akka chaayinaa Itoophiyaa keessatti yookaan biyyoonni birootis Itoophiyaa keessatti mootummaa jijjiiruudhaaf iyyuu dhaabbachuu danda'u mootummaa isaaniif kaffalu ijaaruudhaaf mootummaa jirurratti iyyuu kaa'uu danda'ama. Kuni garuu baay'ee loo waan ta'eef in eeggamu kuni mootummaan kamuu liqii hin kaffalu jedhee ka'a jedhamee tilmaamamu kuni seenaa keessattis wanta mul'ate miti. Dooktar Gaarii dhugumaa gama isaanii liqaa irra jiru kaffaluu yoo hin dandeenye akka biyyaatti rakkoo hamaa keessa galamuu danda'a jedhu. Liqaa gara biraallee biyya biraarraas argachuu hin dandeessu. Biyya sanarraas argachuu hin dandeessu akka biyyaatti rakkoo hamaa keessa galama jechuudha. Keessumaa investimentiin biyya alaatii galu filoon direct investment biyya kanatti investimentii gurguddaan geggeeffamu totaalii dhaabbachuu illee ni mala jechuudha. Hanga ji'a bitoota isa darbeetti Itoophiyaan dhaabbilee liqeessitoota alaarraa doolaara biiliyoona 28 liqeeffatteetti. Liqaa kana keessaa immoo doolaara biiliyoona 14 bara 2006 irraa kaasee hanga bara 2022 chaayinaarraa kan liqeeffattedha jala qorannoon. Yuunivarsiitiin Boston hojjete tokko